Daawwattoota keenya nagaa Waaqayyoo bakka jirtan hundumatti sinaa qaqqabu. Kun TV Mo'aa sagantaa Maaddii Maatiiti. Sagantaan Maaddii Maatii yeroo hundumaa sa'aatii kanatti kan isiniif dhiyaachaa turedha. Sagantaa har'aas immoo qabadhee isiniif dhiyaadheera. Sagantaa kana qopheessee kan dhiyeessu an Ingidaa Firrisaa akkasumas amma na biran jirtu Admanaan koo Qabbanee Hundeessaati. Ogeessi kaameraaf sagalee abdiinis nu wajjiniin jira. Amma xumura sagantaa keenyatti immoo nu wajjiniin turan Afeerraa kooti. Egaan daawwattoota keenya torban lamman darbee Qabbaneeni sagalee Waaqayyoo irratti jajjabinaaf akka ta'uuf yeroo ammaa kana keessaa waa'ee abdii isiniif lallabaa turteetti, isin barsiifteetti, akka guddaatti jajjabaattanis baay'ee abdannaa. Egaan har'a immoo akka carraa ta'ee isin argamuu hin dandeenye hojii biraatiin qabamtee anoo qobaadhuma kootti qabadhee yaada barumsa haala maatiitiin wal qabatee jiru barumsa qabadhee isiniif dhiyaadheera. Kallattiidhumaan gara barumsa har'a isiniif qabadhee dhiyaadheetti otuu hin darbiniin dura waa tokko tokkoon jechuu barbaada. Hin yaadattu yoo ta'e kanaan dura haala abbaa manaa fi haadha manaa dargaggoota deebinee immoo amma kan nu irra jirru ijoollota warra bor guddatanii biyyaaf abdii ta'anii waldaa kiristaanaa keessatti hojii waldaa kiristaanaa geggeessanii hawaasaaf lammiif hundumaaf ta'anii attamitti guddifna bu'uurri mana keessaa jalqaba isa jedhu yaada tokko jalqabnee turre. Bu'uurri mana keessaa jalqaba isa jennu kana waanuma hundaatiif jechuun ijoolleen kan isheen waan hundumaa itti barattu ijoolleen boriifis jireenya mataa isaaniitiif ta'ee jireenya ollaafis ta'ee jireenya abbaa fi haadhaatiif ta'ee hawaasaafis ta'ee biyyaafis ta'ee waan hundumaa kan isaan baratanii mana keessatti jennee waa baay'ee dubbanneerra. Har'a keessumaa kutaa kitaaba qulqulluu keessaa matsaafa fakkeenyaa irratti hundaa'ee maatiin maal gochuu qabu ijoollee isa jedhu yaada tokko kaasnee walii wajjiniin ilaalla. Egaan kanan irratti dubbachuu barbaadu ogummi eessaa jalqabaa yookiin immoo kanarratti falmii adda addaa jira. Warri kaan oguma yeroo jennu itti lixee ilaala oguma isa jedhu ijoolleen eessarraa jalqabuu qabu waa baay'ee kan baratan ijoolleen eessarraati inni jedhu jira. Warri tokko ijoolleen kan isaan irra guddeessa baratanii abbaa fi haadha maatii keessaa utuu hin ta'inii hiriyaarraati. Ijoollee wajjin taphatan irraati. Yeroo guddatanii immoo mana barumsaa dhaqan irraati. Achuma yeroo dargaggoanii immoo ammas mana barumsaa kooleejii yuunivarsiitii achirraa irra guddeessa baratu jedhaniitu kan haasa'u. Sagalee Waaqayyoo irraa immoo gaafa ilaallu maatiin ijoollee isaanii yenna gorsan, maatiin ijoollee isaanii yenna barsiisan, maatiin ijoollee isaanii yenna wanta gochuu qaban itti himanii hamma dulloomanitti achirraa hin siqanii gorsaa jedhee yeroo dubbatu ilaalla. Kanaafiyyuu amma waan dhugaan hin kaadamne tokko jira. Ijoolleen hiriyaarraas hin baratu. Ijoolleen karaa adda addaa ijoollummaa ka'anii lafa qodaa taphatanii ka'anii mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa ka'anii sadarkaa lammaffaa ka'anii immoo yuunivarsiitii hin baratu. Irra guddeessa garuu daa'imummaa ka'anii dhalatanii ka'anii harma hoosisanii amma bakkeetti ba'anitti mana keessaa ka'anii warraa wajjin harka guddeessa dabarsuuf bakka ta'ee fi ogummi isaan barachuu qaban manaa jalqaba isa jedhu ejjennoon qaban mana keessaa jalqaba. Sagalee Waaqayyoo irraa gaharra matsaafa fakkeenyaa irratti hundaa'anii waa tokko dubbachuu barbaada. Ogummi manaa jalqaba eega jenneeti. Ijoolleen mana keessaa ka'aniiti waan gurguddaa kan isaan barachuu qaban eega jenneeti. Waan gurguddaa yeroo jennu waa baay'eedha. Tokko jireenyuma mataa isaanii. Isaanumaaf kan fayyadu jechuudha. Akkamittiin akka waan hundumaa godhan gara fuulduraatti. Eega guddatanii immoo booddee hiriyaa wajjin akkamitti jiraatan, hawaasa keessatti akkamittiin jiraatan, eega horii horatanii immoo booddee attamitti horii isaaniis qabeenya isaaniis akka gaggeeffatan, attamitti hojjetaa cimaas akka ta'an. Kana baay'ee dubbanneera nan yaadadha Qabbanee wajjin teenyee yeroo qabxii adda addaa kaafnu. Amma garuu kutaadhuma matsaafa fakkeenyaa keessaa maal fa'a isa jedhu tokkoon immoo diignee akka ilaalluufin yaadi kun keessa koo bullaan kana qopheessee isiniif dhiyeessuudhaaf yaade. Kanaafi sirriitti ijoolleen guddachuudhaafi burqaansa eessarraa ka'a. Hiriyaarraa ka'amoo, ollaarraa ka'amoo, manarraa ka'as jedhu irratti hundoofneeti jechuudha. Kanaaf matsaafa fakkeenyaa irraati baay'ee waa'ee ogumaa dubbata.
waa'ee ogumaa barumsa adda addaan dubbata yeroo akka jennu ijoollee duwwaafatu hin ta'in anaafis taanaan isiniifis taanaan namoota umriin isaanii dabales taanaan namoota ganaa dargaggaa jiranis taanaan hundumaa fi dubbii waaqayyoo hin barbaachisa bakka ta'ee fi matsaafa fakkeenyaa keessatti hundoofneetu kan ilaallachuudha waa'ee jireenyaa jechuudha. Jireenyaaf namaatii fi maal akka barbaachisu iddoo sanarraati bal'inaan hin dubbata. Egaan akkuma sila jedhe jennoon koo manaa jalqabaa. Kana waan baay'een ofirraa ka'ee beekan yeroon hammar'aatti illee waa tokko na mudatu yooyin immoo nama wajjinis yeroon jiraadhu yooyin immoo haaluma jireenyaa keessatti yeroo yaadu inni dur abbayeen koo ijoollummaatti natti himee akka waan amma an dhagaa jirutti sammuu koo keessatti natti dhaga'ama. Inni dur harmeen koo ijoollummaatti natti himtee amma sammuu koo keessatti natti dhaga'ama. An irra darbee deemuu nan danda'a eeyyee. Isa isaan na gorsan sana dhiisuu nan danda'a eeyyee garuu sammuun koo keessatti galmaa'ee jira bakka ta'ee fi sammuu koo keessa ijoollummaatti isaan natti himan irraanfadhu. Kana godhi kun gaarii miti kun akkasi harmeen koo kannaan jedhee turte abbaan koo kannaan jedhee ture inni jedhu keessa kootti dhaga'ama. Kanarraa kaanee gaafa sagalee waaqayyootiinis wal deeggarree ilaallu wanti hundumuu ijoolleedhaaf maatiidhaaf yookiin immoo maatii ijoollee maatii irratti guddatanii fi ka'umsi isaanii bu'uurri waan hundumaa lafa isaan itti baratanii mana keessaatti isa jedhu ejjennoo koo kanarraa kan ka'edha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Egaan ijoolloti warri nu hordoftanis maatii warri nu hordofaa jirtanis dargaggooti warri nu hordofaa jirtanis warreen foonee jiraattanis bor fuutanii abbaa maatii abbaa ijoollee akkasiin taatan nan beekaa. Warri ijoolleenis immoo akkamittiin haa qabamtan akka dhaggeeffataniif abbaa faadhis carraa argattanii kan dhaggeeffataniis maal akka gochuu qabdan sagalee waaqayyoo waan guddaa gorsanuu ta'u nutti hima maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf abbaadhaa fi haadhii mana keessaa jalqabanii ijoollee isaanii guddisuu qabu isa jedhu yaada. Kitaaba tokko ni dubbisaa ture. Kitaaba sanarraatti namni Chaarlis Siwindal jedhamu jira. Chaarlis kun waa'ee eessaa jalqaba isa jedhu waan tokko dubbata. Maal jedhanii jireenyumti sararri jireenyaa ijoolleedhaaf manaa jalqabaadha. Sararri jireenyaa sirriin ijoolleedhaaf manaaf jalqabaadha. Akka jechuun maal jechuudha? Yoo abbaa fi haadhi sirrii itti argisiisan ijoolleen bor sirrii ta'uufis yoo itti argisiisuu dhiisan ijoolleen bor baduufis sararri jireenyaa manaa jalqabaa jedhee dubbata namni kun. Kana duwwaa miti namni kun kitaaba isaa keessa kan inni dubbatu ilaalchi isaanii kan inni sheeppi ta'u sirratu. Jabinni isaan bor jireenya isaan qaban illee kan inni jabaatee dhaabatu mana keessaa jalqabeeti jedha. Jabinni isaan bor hawaasa keessatti ta'u jireenya mataa isaanii ta'u haala isaan mudatu keessatti ta'u jabaatanii keessa darban illee ijoollummaa mana keessaa jalqabeeti jedha. Ilaalchi sirrii isaan qabaachuu dhiisuunis mana keessaa jalqabeeti jedhee dubbata namni kun. Sadaffaa irratti immoo deebi'ee akkana jedha. Ijoolleen jedha akka namni sibiila yeroo sirreessu sibiila warri hojjetanii abidda keessa akka inni laafuuf abidda keessa kaa'anii eegaa qilleensatti afuufanii booddee gaafa inni diimatee jedhu achi baasaniitu burruu isaanii sibiila gara biraa anviil jedhama afaan warra faranjiitiin isarratti rurrukutaniitu sirreessu. Ijoolleen akka sibiila kana kan isaan burruu isaan akka sibiilli ho'ee burruu isaanii rurrukutamee sibiilli sila wayitti hin galle yooyin haaduu ta'ee yooyin eeboo ta'ee yooyin hankaasee ta'ee yooyin immoo waanuma adda addaatti fayyadamuu barbaadan meeshaa sana baasanii bifa isaa baasanii ijoolleen abbaa fi haadha gidduuttidha akka sibiila sanaa rurrukutamanii tottolchamanii wanta ta'uu qaban gara deemuu qaban irratti adeemanidha. Kanaaf akka jedhee cimsannis ijoolleen kan isaan gara fuulduraatti jireenya isaanii fuulduraatiifis taanaan sararaa sirrii kan isaan jalqaban kan isaan tolchamanii mana keessattidha. Gara fuulduraatti hawaasa keessatti ta'u mataa isaanii irratti ta'u gaa'ila isaanii ofii dhaabbatan irratti ta'u ijoolleen kan isaanii dhiibbaa gaarii uumuu danda'anis mana keessatti jedheetu namni Chaarlis Siwindal jedhamu kun kana dubbata jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu keessaas wantoota nu deeggaran wanta hedduu qabaachuu hin dandeenya. Anis ejjennoon koo kanarraa kan ka'eetu mana keessaa ka'a. Egaan eega mana keessaa ka'eeti nuyi warri mana keessa jirru abbaa fi haadha jechuudha. Nuyi warri ijoollee waaqayyoo nuu kenne jechuudha. Nuyi warri itti gaafatamummaa fudhanne dursine jechuudha. Maal gochuu qabnaa jedheen matsaafa fakkeenyaa irratti hundaa'ee waan tokko dubbachuu barbaada guyyaa har'aa jechuudha. Egaan maalni ijoolleen warri kan barsiisuu qaban kanaan dura sagalee waaqayyoo irraa waa tokko siniif hirree turree har'a kutaa sana irra deebi'ee dubbisa. Seera keessa deebii boqonnaa 6 lakkoofsa 7 dubbisa. Seera keessa deebii boqonnaa 6
lakkoofsa torbarraati akka kaa'umsa dubbii koof naa ta'uufini dubbisa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Seera keessa deebii boqonnaa 6 lakkoofsa torbarraati akkana jedheetu dubbata. Afriika yoon dubbise natti tola. Yaa Israa'el dhagaa, Waaqayyo gooftaan keenya Waaqa isa tokkicha. Ati Waaqayyoon gooftaa kee garaa kee guutuudhaan humna kee guutuudhaanis jaalladhu. Dubbii anarras abboomu kunis garaa kee keessa haa taa'u. Lakkoofsa torbarra isa jiruun dubbisa. Isas keessa deddeebi'ii ijoollee kee barsiisi. Yeroo mana kee keessa teessu, karaarra yeroo adeemtu, yeroo ciiftu, yeroo kaatus waa'ee isaa dubbadhu. Gararraadhaa maal akka ta'e naasaa. Torbarra maalidha? Isas isa kamiin Waaqayyoon jaallachuu, Waaqayyoof humna guutuudhaan, garaa guutuudhaan, yaada guutuudhaan isaa wajjin adeemuu, isa jaallachuu kana yeroo hundaa garaa kee keessa haa taa'udha. Garaa kee keessa duwwaan mootuun taa'in dhaloota sitti taanee dhufu jira. Ati bara qabdaa, barri kee yeroo raawwatu hunda bartaa. Haalli Waaqayyoon jaallachuun, Waaqayyoof jiraachuu, Waaqayyoof ulfina kennuun immoo itti fufa. Kanaaf maal gochuu qabdaa? Dursa ofirraa jalqabiitii isas keessa deddeebi'ii ijoollee keessa barsiisedha. Keessa deddeebi'ii jedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Tarii wantoota har'a dubbanne ta'u kanaan dura dubbanneerra yoo ta'e illee ammas keessa deddeebinee barsiisuun sagalee Waaqayyoos nu abbooma bakka ta'ee fi yeroo keessa deddeebinee dhageenyu immoo keessa keenyaan wal fudhata adeema bakka jedhuun qaba. Isa darbeera deebina tuun ta'in keessa deddeebi'iitiin nuun jedha abbootaaf haadhotaan. Ijoollee kee maal godhi? Barsiisi jedha. Yeroo mana kee keessa teessu, karaarra yeroo adeemtu, yeroo ciiftu, yeroo kaatus waa'ee isaa dubbadhudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaafitu abbaanii haadhii yeroo tokko tokko ijoollee kaleessatti meeraa, eengaddatti meeraa, ji'a duraatti meeraa, na dhaga'uu dide gurbaan kuni, na dhaga'uu dide intalli kuni, ijoolleen kun hin dhageenye jennee abdii kutachuu hin qabnu. Yookiin immoo lallaafuu hin qabnu. Sagalee Waaqayyoo irraa kan inni abboomaa inni mana keessaa jalqabee gata'eetii deddeebisi hin nuffin boris iftaanis daddabaliitiittimi yeroo kaatu yeroo ciiftu yeroo deemtus waa'ee kanaa dubbadhu. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kun baay'ee murteessaadha. Nuffuus hin qabnu, dhiisuus hin qabnu. Yeroo sagalee Waaqayyoo ofii isaatii humna qaba bakka ta'eef ijoollee keenya keessatti hojii hojjeta, fuuldura isaanii tolcha, hin sirreessa. Akkan sila siniin jedhe sibiila sirrachuu dide laaffisanii guggubanii deebi'anii akka burruusaan dhaanii sibiila irra kaa'anii tottolchanii bifatti baasanii sagalee Waaqayyoo humna of keessaa qaba. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifamee ta'u. Ijoolleen maal fa'i baratu? Mana keessatti enna jenne waa hundumaa mana keessaa jalqabu. Waa'ee moo'ichaa mana keessaa baratu. Waa'ee moo'amuus hin dhaga'uu qabu. Waa'ee gammachuu, waa'ee dhukkubbii, waa'ee hiriyaa filachuu, waa'ee haala addunyaa keessa yeroo deemtanii wanta baay'een bara jireenya ofii nama mudata bakka ta'eefi waan hundumaa mana keessaatii dhaga'uu akka qabanii jaalala Waaqayyootiin abbootii fi haadhotii san karaa koo gorsuu barbaada. Kanaaf mana keessaati kan isaan jalqabuu qaban yookiin immoo kan isaan barachuu qaban jechuudha. Kanaaf sagalee kana ammayyuu irra deebi'een cibsa. Ogummi mana keessaa jalqaba. Maaliif sagalee Waaqayyootu nu abbooma? Eega ofii keenyaati Waaqayyoof bullee Waaqayyoof jiraannee abboommi Waaqayyoo fudhannee humna keenya guutuudhaan yaada keenya guutuudhaan Waaqayyoof bitamnee jaallanna eega jenneeti ittaansee itti gaafatamummaa nu qabnu immoo ijoollee keenya irratti itti gaafatamummaa qabna. Kanaaf dura of keessa kaa'i isa immoo dabarsiiti deddeebi'i daddabali ijoollee keetti simii jedha. Maaliif nu hin dabarraa yeroodhaan murtoofnaa hojii Waaqayyoo fi Waaqayyoof ulfina kennuuf Waaqayyoof jaallachuun immoo dhaloota ittaanutti akka inni darbuun barbaanna bakka ta'eefi kan ammoo gochuudhaaf itti gaafatamummaa ofii keenya ba'uu qabnu ba'uutu nurra jiraata jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Egaan ijoollee keenya hin jaallanne na ta'e. Eebba Waaqayyoo nuu kenne jennee ijoollee keenyaaf waan gaarii hawwina eega ta'e. Borii isaanii egereen isaanii waan gaarii haa ta'u. Ulfinaan jiraatanii, ulfinatti ba'anii, of danda'anii dhaabbatanii, warraaf lammii fi biyyaa fi wabii ta'anii dhaabbatanii, keessumaa immoo mana Waaqaa keessatti guddatanii jennee ijoollee keenya hin jaallanne eega ta'eeti. Hunduma garas immoo ijoolleen keenya dubbii Waaqayyoo akka isaan jaallatan gochuun nurra jiraata jechuudha. Yeroo akka jedhu nuyi waan dandeenye goona malee humnaan fuunee keessatti feena jechuu miti.
Yeroo sagalee waaqayyoo jaalalaan akka isaan qabatanii dhaala nu dhaalchisuu qabnu kana jennu waaqayyoon moojiin hojjeta. Namooti waan adda addaan godhu. Yeroo hojii hojjetanii ofii kootiin miti bor ijoollee kootiif haa ta'u. Ijoollee koo maaliin dhaalchisan? Anarra nan darba ijoolleen koo bor rakkatti jedhanii yaadu abbaaf haadhi waaqa isaan eebbisu. Kana yaaduun isaanii baay'ee gaariidha. Kanaaf waan qaban walitti qabanii irratti hin jiraatanii bor ijoollee koo jedhanii hin kaa'u. Mana yoo ijaaran illee namoota irra keessa jiraadhee bashannanii darba duwwaatu hin jedhin ijoollee koof jedhu. Waa baay'ee yaadu lafarratti waan isaan barbaachisu. Kanaan dura isinitti himneera nan yaadadha. Mana rakkatanii ofii agabuu bulanii mana barumsaa gaariitti barsiisaniitu ijoolleen koo bor wayirra hagaan jedhu. Hin yaadu. Akkuma kana yeroo baay'ee kan isaan hin dagatu jedhee sodaadhu immoo hunduma garassa ta'e. Isa ijoollee sana ogeessa godhu, isa ijoollee sana akkatti jiraatan barsiisu, isa ijoollee sana bara isaanii isa lafarraa duwwaatu hin ta'in jireenya lafarraa garasis immoo hamma bara baraatti akka isaan jiraatan godhu sagalee waaqayyoo ulfaataa kana akka isaanii michooma godhatan immoo badaa hin dagatu. Kanaaf obboloota koo firoota koo isin yaadachiisuun barbaada kana keessatti manaa jalqabna eegatee ijoollee keenya hin jaallanne eegatee ijoollee keenya akka isaan waa gaarii irra bu'an hin barbaanne eegateetii hunduma garas ulfina qabeessa ta'e isa gara gaariitti nama geessu sagalee waaqayyoo kana immoo akka isaan jaallatan jaallachuu irra ba'anii akka isaan michooman michoomuu irra ba'anii akka isaan geggeeffamanii ba'anii galan gochuun immoo anaaf isinirraa in eegama waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf egaa ogummi manaa jammara yeroo jennu namoonni tokko tokko lakkii mana barumsaatii jalqaba lakkii waldaa kiristaanaa keessa jalqaba lakkii hiriyoota biraa jalqaba jedhaniitu yaada adda addaan kaasu sagalee waaqayyoo irraa yeroo laallu garuu ogummi ijoolleedhaaf jireenya borii isaaniitiif barbaachisu mana keessaa abbaaf haadha biraatu jalqaba. Kanaaf akkasitti ilaaluu barbaadan warri barsiisota abbaan haadhi barsiisota hin barsiisu yeroo jennu eeyyuun barsiisu yeroo jennu ijoolleen immoo barattoota. Hin baratu ijoolleen immoo abbaaf haadhi barsiisota isaaniiti ijoolleen immoo barattoota. Jireenyi mataa isaa immoo kutaa barumsaati. Yeroo mana barumsaatii barsiisanii barsiisaan jira barattooti jiru kilaasruumiin immoo jira. Akkuma kana yennin akkasii isinitti mesinii galadheeti. Abbaaf haadhi barsiisota ijoolleen immoo barattoota. Jireenyi jiraatan immoo kutaa barumsaati. Jireenyi mana keessatti ijoolleedhaa ijoollummaa jalqabee jireenyi isaaniitti fufa. Bor indaa'imuu, intaa'uu, indaa'imuu, indeemuu mana barumsaa dhaquu jira itti fufaa of danda'aniitu maatii of danda'an ta'anii bahu jireenyi itti fufa. Kanaaf jireenyi mana barumsaati bakka ta'ee fi abbaa haadhi akka barsiisotaatti of ilaala. Barsiisaa yeroo hundaan qophaa'a ijoollee isaa barsiisuudhaaf. Maal barsiisu maal qabachiisu ijoollee kanaaf wanta barbaachisuudhaaf mindaa nyaatu duwwaa ofirraa baasee mindaa duwwaaf kan hojjenne inni ta'e jechuudha. Ijoollee kana sheeppii gochuuf ijoollee kana karaatti argisuuf ijoollee kana beekuma qabu otuu hin qusatin sirriitti kennuudhaaf hin godha. Kanaaf abbaaf immoo barsiisaa isa qacarame sun ta'in isin hirka warra jiranii fi ijoollee keessaniif dhama'iinsa guddaa haa gootan jaalala gooftaatiin isin gaafachuu barbaada. Kanaaf waa baay'ee barsiisuun irra jiraata gaa ijoollota jechuudha. Hunduma garas guyyaa har'aa kananii waaqayyoo jedhe har'a fixuu baadhus walitti fufiinsaan torban dhufus itti fufame kan isiniif dhiyeessu hunduma dura waa baay'ee barsiifna yeroo jennu eessarraa jalqabnaa isa jedhudha. Ogummi isaanii barbaachisu manarraa eega jalqabeeti eeganatti walii galleeti eessarraa jalqabna ijoollee kana barsiisa jedhu immoo yaada tokko tokko kaasuun barbaada jechuudha. Hunduma garas egaa bu'uura waan gaarii hundumaas ta'e. Bu'uura waan gaarii hundumaas ta'e burqaa waan gaarii hundumaas ta'e jireenya ilma namaatiif waan gaarii gorsa gaarii karaa gaarii isa argisiisu sagalee waaqayyoo keessaa jira bakka ta'ee fi achirraa jalqabnee ijoollee keenya barsiisuu qabna. Ta'uu baannaan akkas ta'a. Namni biyya lafaarra wanta jiru hundumaa buufate lubbuu isaatiif waan isa barbaachisu yoo dhabe maal bu'aa qabaaf sagalee waaqayyoo waan jedhuufi. Ijoolleen keenya waan isaan barbaachisu hundumaa buufatanii isa kaanirraa yenna qullaa ta'an isa kaanirraa isa bu'uura ta'ee waan gaarii namatti burraa yenna qullaa ta'an bu'aan qabuuf biyya lafaa keessatti waan adda addaa mijachuuf hin danda'a jireenya isaanii isa barbaachisaa irraa immoo itti hir'ata jechuudha. Kanaaf maal akka ta'an ofuma isaaniitiyyuu eenyu akka ta'an maaliif akka uumaman garamitti akka deeman eessa akka dhufan isaanitti himuudhaan kan jalqabu sagalee waaqayyooti. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ilmi namaa eessa akka dhufe maaliif akka uumame
bor akkamitti yana deeme akka fayyadu kan nama argisiisu sagalee waaqayyooti bakka ta'ee fi jalqaba abbaa fi haadhi sagalee waaqayyoo itti himuuf gorsuudhaanii achirraa jalqabuu qabna. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifamee haa ta'u. Egaan eessaa dhufanii attamitti jiraatu, bor eessa ga'uu, attamittiin guddachuu qabu, guddatanii maal gochuu qabu isa jedhu sagalee waaqayyoo bu'uura bakka ta'ee fi haala hojii barsiisuun gaariidha. Haala nama wajjin jiraachuu barsiisuun gaariidha. Haala daddaa barsiisuun gaariidha. Eessarraa jalqaba barsiisaan abbaa fi haadhi isa jedhu oguma isa ta'e jalqaba achirraati jalqabnee deemuutu gaariitu dura jiraata jechuudha. Kanaaf sagalee waaqayyoo keessaati Matsaafa Fakkeenyaa boqonnaa 1:7-9 isinii dubbisa. Matsaafa Fakkeenyaa boqonnaa 1:7 irratti akkana jedha. Waaqayyoo sodaachuun jalqaba ogummaatiidha. Kana nan yaadadhaan kutaa 1 kutaa 2 mana barumsaa waggaa dheeraan dura yeroo lixee manni barumsaa an keessatti baradhee sagalee waaqayyoos mana barumsaa barsiisu bakka ta'ee fi ishee kanaa sagaleetti hamma jireenya kootti harkaan badu jalqaba ogummaa maayin waaqayyoon sodaachuudha. Ijoolloti baay'eenis kana beeku. Amma hasodaatan yadhiisan inni jedhu waan biraa ta'ee namni jechaan kana beeka. Namumti waaqayyoof hin bulle, namumti waaqayyoon hin jiraanne kana beeka. Nummoo sirriitti jalqabi ogummaa yeroo jennu waa baay'ee of keessaa qaba. Ogummaa hojii jira, ogummaa bulchiinsaa jira, ogummaa daddaa jira. Jalqabi ogummaa hunduma waaqayyoon sodaachuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf jalqabi ogummaa moo eessaa jalqaba mana keessaa ka'aniiti kan ijoolleen akkuma harma haadhaa hodhanii guddatanii achi ka'anii deemuu qabu bakka ta'ee fi jalqaba ogummaa hundumaasa ta'e waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ogummaa hundumaatiif bu'uurasa ta'e sagalee waaqayyoon sodaachuudhaan akka isaan guddatanii fi ijoollee barsiisuun baay'ee murteessaadha. Yenna isa baranidha. Namooti baay'een waaqayyoon hin sodaattuu jedhu. Namooti baay'een waaqayyoon hin beektuu jedhu. Ofii isaaniitti waaqa ofiitu jiraate waaqa ofiitu hin sodaatin. Jechuma ta'ee sammuu namaa keessatti qabatee jira. Isa garas garuu humni isaa, guddummaan isaa, ogummi isaa ijoollee keessatti guddataa akka isaan bitee to'atuu fi oguma sana achirraa jalqabnee sagalee waaqayyoo barsiisuudhaanitu isa kanatti deemuu qabnaa jechuudha. Kanaaf Matsaafa Fakkeenyaarraati warri maal gochuu qabure akka barsiisaa tokkootti. Oguma sanarraa jalqabuu qabu eega ta'eeti wantoota qabxii gurguddaa walitti qabee qabxii gurguddaa 10 dubbachuudhaanii yaala. Kanaaf tokkoffaa irratti jechuudha. Tokkoffaa irratti ogummee gamanaa jalqabe. Waa hundumaa dura immoo waaqayyoon sodaachuu barsiisuu qabu eega ta'eeti. Maa inni kan isaan jalqaba irratti gochuu qabani Matsaafa Fakkeenyaarraa isinii dubbisee argamaa tokkoffaatti sirriitti ijoolleen akka sodaa waaqayyootiin guddachuu qaban maatiin abbaaf haadhi barsiisoti kun barsiisuu qabu. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoo hunduma keenya nu haa gargaaru. Yeroo tokko maaliifan kana jedhaa ofii keenyaa kan gochuu qabnu goonee fakkeenyummaatti argisiifnee sagalee waaqayyoo hamma nuu ife barsiifnee ijoolleen keenya guddatanii filmaata mataa isaanii qabu bakka ta'eef karaa gara biraarra roo deemanii abbaaf haadhi gadduu hin danda'u ta'a. Anoo raawwadheeraa jechuu hin danda'u ta'a. Waaqayyoo ija ijoollee keenyaas hin balleessin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Amma isatti hin dhiphatinaa. Isa dhiisaatii isin ofii keessanii waan gochuu qabdan gochuudha malee isa kana waaqayyoodhaaf dhiisuu qabna jechuudha. Kanaaf tokkoffaa irratti sagalee waaqayyoorraa kan nuyi gochuu qabnu tokkoffaa irratti waaqayyoon sirriitti sodaatanii akka isaan guddatan barsiisuu qabna. Maqaa waaqayyoo bara baraan kan eebbifamee ta'u. Maatii tokko keessatti abbaan baay'ee sodaatamuu barbaada. Haadhi baay'ee sodaatamuu barbaaddi. Hangafi ijoollee jira taanaan qutsuu isaanii akka baay'ee isaan sodaatan gochuu barbaadu. Sodaatamuu kanarraan kan ka'e akka isaan sodaatanii fi reebanii qonoxoxanii yookiin immoo waan alli godhaniitu sodaatamuu barbaadu. Sodaatamuu yeroo isiniin jedhu akkamii akka ijoolleen abbaa yeroo argan roomman, haadha yeroo argan roomman, akka ijoolleen akka gochuun garmalee godhan malee ijoollee kabaja abbaaf ta'u jira, kabaja hangafaaf ta'u jira, kabajii haadhaaf ta'u jira, isa mormuutti hin jiru. Amma hunduma dura qabxii tokkoffaan dubbachuu barbaada. Ogummi manaa jalqaba eega ta'e nu barsiisota ijoollee keenyaati eega ta'e ijoolleen keenya manaa ka'anii barachuu qabu eega ta'eeti maal gochuu qabna waaqayyoon sirriitti sodaatanii akka isaan guddatan gochuu qabna. Matsaafa Fakkeenyaa boqonnaa 9 sila isinitti meera Matsaafa Fakkeenyaa gabaa'een isinii dubbisaa achirraati kanan irratti hundaa'ee qoradhee Matsaafa Fakkeenyaa keessaati barumsa gaarii hunduma keenyaaf ta'uun arganna keessumaa immoo ijoollota maatiin gochuu qabanii fi
achirraa arganna kanan jedhee yaadeef bakka ta'eefi 9:10 irraa isa jiru isinii dubbisa. 9:10 irraati harka jedha. Isuma sila dubbise tokko 7 irra isa jiru cimsa. Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaati. Isa qulqulluu sana beekuun hubannaa jedha. Hubannaadha. Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaati. Irra deebi'een dubbisa. Akkuma sila isinii dubbisee Matsaafa keenyaa boqonnaa 1:7 irraati isa dubbisee isinii cimsa bakka ta'eefi 9:10 irraati maal jedha Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaa ta'eetu isa qulqulluu sana beekuun hubannaadha. Isa qulqulluu sana beekuun hubannaadha. Qulqulluu dubbii Waaqayyoo beekuun hubannaadha. Namni hubannaa barbaadu isa qulqulluu kana beekuu qaba. Kanaaf qabxiin kun tokkoffaan dubbadhe maa'inni akka barsiisaatti akka barsiisaa ijoollee isaaniitti hunda garas kan nu barsuu jalqabnu hundumaa sirreessinee bu'uura kan nu goonu akka ijoolleen keenya Waaqayyoon sodaatan barsiisuudha. Isa immoo isarraa isa qulqulluu sagalee Waaqayyoo irraa isaan barsiisuudha jechuudha. Kanaaf isarratti waan hundumtuu gaa itti dabalee ijaarama. Akka roomana ijaarru lafa isaa sirreessinee utubaa dhaabnee warri simintoon goonu immoo armaataa goonee lafa keessaa keessumaa warri fooqii ijaarru immoo gadi qonnee kan inni baatutti goonee ijaarree mul'atu lafa keessa jira. Lafa keessa jira inni baatu. Isarratti mana ijaarru kan ijoollee keenya bu'uura ta'ee borii isaanii bareechuu danda'u, borii isaanii tolchuu danda'u, borii isaanii fiixaan baasuu danda'u. Maa inni enna jennee sagalee Waaqayyoo irratti ijoollee keenya ijaaruu danda'udha. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifamee haa ta'u. Kanaaf ijoollee keenya Waaqayyoo sodaachuu barsiisuu qabna yeroo jennu maal jechuudha? Sodaa akkamiiti sodaan kun? Sodaa akkamiiti sodaan kun? Sodaa jechuun maal jechuudha mataasaa? Matsaafa keenyaa boqonnaa 14 lakkoofsa 26 irraa akkana jedha. Matsaafa keenyaa boqonnaa 14 lakkoofsa 26 irraa akkana jedha. Waaqayyoon sodaachuu keessaa amanannaa cimaatu jira. Ijoolleen nama isa sodaatu da'oo hin argatu. Haleluuyaa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoon sodaachuu keessa amanannaa cimaatu jira. Ijoolleen nama isa sodaatu ilaala dura abbaa fi haadha sodaachuu qabu. Sodaachuu yeroo jennu ofirraa sodaatanii argiisanii sagalee Waaqa hostimaniiru. Ijoolleen nama sodaatus immoo da'oo hin argatu. Waaqayyoon sodaachuun burqaa jireenyaati. Namas futtaasaa du'aarraa hin deebisa. Amiin. Waaqayyoon sodaachuun burqaa jireenyaati. Namas futtaasaa du'aa isa guyyaa keessa deemu nama argatu. Satuu hin beekin nama balleessu. Isarraatii du'arraa hin deebisaa jedha. Waaqayyoon sodaachuu barsuu qabna yeroo jennu gaa obboloota ko. Waaqayyo waan nama rukutuuf, Waaqayyo waan namatti dheekkamu, Waaqayyo waan abidda nama nyaate ta'uuf sodaas akkasii jechuutti hin jiru. Waaqayyo waan jaalala ta'eef, Waaqayyo waan namaa oofu, Waaqayyo waan nama baatuuf, Waaqayyo waan fuuldura namaa gaarii gochuu barbaaduuf, Waaqayyo yeroo hundaa namaaf waan gaarii ta'eef, nama akka bifa isaatti waan uummateef, nama waan ofitti aanseef, namaaf jedhee lubbuu isaa dabarsee waan kenneef, nama kana waan o'eef, haal duree tokko malee tokkicha ilma isaa ergee waan barbaadeef, waan jaallateef, Waaqas akkas jaallatee nama o'u kana, isa nama baatu kana, dhadhabaa cubbuu keenya dhiisee isa nama urursu kana, dhadhabbiin nuyi keessa jirru, an keessa jirru, hundi keenya keessa jirru dhiisee inni immoo sanutti fayyadamuu barbaade kana ijoolleen keenya Waaqa akkasii yenna baranii Waaqa akkasana jaallatu kana attamitti nan gaddisa jedhanii sodaa isaatiin guddatu. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Malee dheekkamaa humna qabeessa abidda nama nyaatu kan nama balleessu kan ija nama jaamsu kan irra namaan darbine akkasitti miti inni jedhu. Akkasitti sodaa sirrii miti inni akkasii. Sodaan akkasii warra seexana waaqessatu sodaata. Irra darbuuf seexanni yoo isaan ajaja gochuu didan buna danfisuu didan ija jaamsa. Yoo isaan qalma kan naa dhiyeesse jechuu didanii mana isaanii balleessa. Yoo isaan kana naa godhanii isaan didanii waan hamaa godha gara laafessa mitin. Waaqa gara laafessa waaqa isa nama barbaade waaqa isa nama jaallatu waaqa isa namaaf ho'u isa dhadhabbii namaa beekee gateettiin isaa bal'aa ta'e nama baatu ijoolleen akkasatti maxxanan gochuudha. Waaqayyoon sodaachuun kan sodaa sirriin jechuudha. Waaqayyoo galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf qabxiin tokkoffaan kan gochuu isaan qabanii Waaqayyoon sodaachuu akka isaan barsiisanidha. Waaqayyoo galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoo galanni guddaan haa ta'u. Dubbiin kun keessa tokkoon keenyatti ijaa godhatu. Maqaa gooftaa Yesuusiin ijaa godhatu. Maatiin abbaa fi haadhaafis Waaqayyoo bannaa nuuf kennu. Maqaa gooftaa Yesuusiin amiin. Egaan kana duwwaa immoo otuu hin ta'ini achirraa jalqabna eessarraa Waaqayyoon sodaachuu barsiisuurraa jalqabna. Inni eegas
bu'uuramee sirriitti hojjeteetu isa gara biraatti immoo dabarra jechuudha. Isa gara biraatti immoo dabarra. Isa irratti hundeessina. Isa irratti bu'uuran. Waaqayyoon sodaachuun bu'uura waan hundumaati. Waaqayyoon sodaachuun ogummaa waan hundumaati. Waaqayyoon sodaachuun futtaasaa du'aara nama oolcha. Waaqayyoon sodaachuun akka nuyi qoma dhiibnee baanee galu nu godha. Eega waaqayyoon sodaachuun keessa ijoollee keenyaatti hundeeffamee bu'uurfameeti isarratti waan adda addaa barsiisuu qabna. Maaliif namni waaqayyoon sodaatee baree nama hin dhibu. Namni waaqayyoon sodaatee baree gorsa sin dhagaa. Namni waaqayyoon sodaatee baree fuuldurri isaas ifaa deema jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aa immoo ammas deebi'ee qabxii lammaffaan isinitti himuu barbaada. Qabxii lammaffaan yaada garaa isaanii akka isaan eegan barsiisuu qaba. Yaada garaa isaanii akka isaan eegan. Yooyin akkamii afaan warra faranjiiti maayendedha. Maayendedha. Yaada garaa isaanii afaan amaariffaa immoo libbaaቸውን እንደጠብቁ jedha. Yaada garaa isaanii kan kun egaa sammuu yeroo jennu yaada yeroo jennu garaa yeroo jennu wal qabatee hojjeta bakka ta'ee fi waan bor tarkaanfii isaan fudhataniif kaka'umsa ta'u jechuudha. Waan bor yaada isaan haasa'aniif kaka'umsa ta'u jechuudha. Lafa wanti namni afaaniin dubbatuu fi wanti namni gochuuf qabu keessatti qophaa'u jechuudha. Yaada garaa isaanii immoo akka isaan eeggataniifis abbaa fi haadhi barsiisoti kun barsiisuu qabna. Qabxii gosa lammaffaati jechuudha. Ijoollee keenya yeroo waan gaarii kaawwinuu fi akkuma kanaa kan akka isaan qabamanii deemanii akka raawwannu waaqayyo gooftaan maccaanu haa gargaaru. Torbee deebinee itti fufiinsa barumsa kanaatiin hamma wal arginutti an Ingidaa Firrisaa akkasumas Abdiin ogeessa galeef kaameeraa keenya nu wajjiniin jira. Torbeen kun torbee nagaa isiniif haa ta'u nagaatti.